Salaam alaikum jedhee bare. Urji nagaan siif haa baay'atu. Nagaan si haa ta'u. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Jaan. Waama baay'ee mucoon tun pheente turte pheenxummaa irraa shahaadaa qabsiisnee guyyaa muraasa booda hin ta'u jettee ammallee pheente deebite dhiyoo kana Mamma wangeelli fayyaan goddanyaa dhaabbo firendii dhaabbo walitti nu noofini bannaa taachuu. Ganaaf ooloon irraa kaafata. amma Ani mi'uu qabee shahaadaa si qabsime. is walitti hin oofine gashin urji. Wallahi miyyoo takkaatti sa'aatii takka guutuudha wallahi sirraa iyyee lammataan kun dhukkubee kun ofirraa itti jirutti seene hedduu miyyoon sun natti kiyyibdatee hin beekne. Urji Yesuus waaqa bishaan fadhudde fiiti. Durbuma argite waliin hinaaseen. Lakki laa ishii bar Yesuus waaqa ta'u irratti ragaa siifan bidanaan jettee asirratti Maarra dhugama jetta haa warra Yesuusiiti edaa haa warra kootiin jedhatta. Laa qalbiin godhin gamma dhugaa sawa jirra. Ati waaqa Yesuus waaqa ofiin jedhee ni jira urji. Waaqummaa isaa isin amma irraa dhisuu hin dandeessanillee. Kennuufillee hin dandeessani. Ani waaqa ofiin jedhee ni jira ishee. Waa hunda gochuu eega danda'e akka waaqa ta'e hin beektaniif dubbii achuma. Ani waaqa ofiin jedhee ani waaqa ani waaqa. Isi odoo isin himaniyyuu hin dhageetta Iyesuus nama Okay, yalla urji okay bakka itti laal urji. Ni dhageessami. Hin dhagaye. Okay, me ana sirraa fuudha taate me anatti mi bakka Yesuus waaqa ofiin jedhame. Waaqa ta'uu isaa eentu du'ee du'aa kee du'ee du'aa kee bakka ani waaqa ofiin jedhe bakka ani waaqa gara ofiin mirga jedhe. abbaa lixe. Kunuu ragaa guddaa. Bakka ani waaqa jedhen barbaade qaali. Arabannaa taachuu Yesuus waaqa waa akkana dhiisaa. Okay, ya urji arabannaatii kanallee si wajjin hin jedhu dhiifama wajjin bakka Yesuus waaqa jedhen naa kenni urji. Ara ta'u bakka Yesuus waaqa jedhen naa kenni. Dhiifama olii ustaas si ka jiraachise akka jimaa kana nyaattu kasi godhee bare Yesuus. Dhiifama olii ustaas. Ayyee okay laala araba dhiisi. Laala urji. Maali? Maakii qabadhu. Laala urji laala araba dhiisi kaappilis araba dhiisi. Laala. Waa arraba miti kun jimaa nyaachuun arraba. Bari biyya keenya Ayyee okay laala urji. Du'aayi jedhani gisee Urji du'aayi nyaatani. okay laala urji laala. Okay yoo hin beekne nama biraa gaafadhu ishee. Bakka gaafadhu Yesuus waaqa guutuu nama guutuu irraa hir'isuu hin dandeettu dabaluufillee hin dandeessu. Okay mee amma fakkeenya hayyee urji hayyee ishee hayyee urji fakkeenyaaf. Yesuus ati waaqa jettee itti amantu kana si wajjinin itti amana mee ragaa naa kennuu ni dandeessa wallahi amman qabadhee karaa ati irra deemtu deema bakka Yesuus ani itti waaqa jedhu naanii ni kennita ani immoo bakka Allahan dura shaadaas deebisa. Laala urji laala ani immoo bakka Allahan itti laala urji obsi laala urji obsi ani immoo bakka Allahan kiyya itti ani Allahaadha ana gabbaraa jiru ragaa si kan kenna. Ati bakka Yesuus ani waaqa ana gabbaraa jedhu ragaan naa ni kennita. Yoo isatti amante waaqummaa isaa argita yoo isatti amannee hin agartu. Ijaan mul'ata. Ofiinuun argita gaafa isa amante. Okay amma fakkeenyaaf jaarsaa fi jaartiin hoggaa walitti idaamani. Diigiga. Laahin koflinga waan IBBdhaa miti please atu laala atis haadhaa fi abbarraa argamteef fakkeenyaaf kotol deebi fakkeenyaaf jaarsaa fi jaartiin hoggaa walitti idaman ilmoodhaati isaan jidduutti argama. Ilmoo san ka argamsiisu Yesuusidha moo waaqa? Yesuus isuma waaqa Yesuus argamsiisa. Maa Yesuus hin dhalanne okay haadha Mariyaamaadha eenyu argamsiisere? Eenyu haadha Yesuus Mariyaama? Isuma uume. Aha garmaadhaa keessaa dhalateeti haadhuma san okay haadhaa dura uumame moo Yesuusidha? Sagalichi duruma jira bar sagalichi duruma jira Yesuus duruma jira. Sagalichi kami? Sagalichi kami? Yesuus. Sagalichi garaa Mariyamaa keessa ture.
sagalicha dhufee garaa Maryamaa keessatti buufateen bifa namummaatiin dhalate. Maryamaa kana okay Maryamaan hore eenyutu uumere? Isuma Yesuus na uume. Maa sagalichi garaa Maryamaa keessatti ture hin jenne Maryamaa yoo uumamte garaa keessatti turame. Keessa ture hin jenne isheetticha keessa ture hin jenne dura ture jedhe dura. Maryamaan osoo hin uumamin oo'eessa Maryamaa eenyutu uumere? Waaqayyo uume. Fidi Waaqayyo kam? Okay Waaqayyo kam Yesuus immoo Waaqa tokkichumaa bare Yesuus waan illee. Yes Waaqni qoy Yesuus in nyaata moo hin dhugu? Abboo akka ati nyaattu fakkeenya sii ta'uuf nyaate malee inni waan nyaanne illee rakkoon qabatu silaa nyaattu jimaa kana duumisa. Waaqni dhaabdha. Waaqni akkana nyaadhu fakkeenya naani taata. Fakkeenya irraa fudhattu malee inni ni waan nyaanne illee rakkoo qabatu. Waaqni ni nyaata. Anaaf siif jedheeti ka nyaate. Waaqni ni nyaata. Bifa namummaatiin bifa namummaatiin. No an lala bifa namummaa sin gaafanne. Waaqni ni nyaata. Qoy intala Amaariffaa softu takka ta harka irra kaa'atta eessa? Lala hin kutingaa please maal taate seechi maaliif kuttasa? Hayyee laal urjii. Waaqummaan waaqni ati itti amante akka waaqa sobaate ilaal asumaan ilaal dubbii deebisuu dadhabirraa. Keessantu soba keessantu soba. Hayyi okay an kiyya rabbiin kiyya ani rabbii tokkicha akka inni jee nan fidaa bakka Yesuus okay. Rabbi masantu Yesuus. Dachii fi samii tana Yesuustu uume. Isa isuma uume diriirsee sillee akka irra deemtu si godhaa guyyaa dhufa ofii ibidda si darbuufi. Okay naaf ija bakka Yesuus dachii fi samii anaat uume joo fiti akkam akka ibidda bara baraa seentu beektana ibidda irra sin gaafanne dachii fi samii bakka Yesuus anaat uume Yesuustu uume jedhu rarragaa fitishi uduunni si diriirsuu ta'e baate akkamiin jiraatta kirra maqaa isaatiin urji Yesuus bakka dachii fi samii uume fidime okay harka ol fuudhisi Waaqayyo jedhee danuma argita. Okay, amma ora fejjira. Oy amma okay ayya dhiifne dachi fi samii akka inni hin oomne kun asumaan kijiba. Okay, Yesuus rafaa jira moo amma rafaan jiru? Waan inni rafaa? Lakkiyaa waaqa bara laal waaqni laal hin rafus hin dhugus hin nyaatus hin mugus hin du'us jiraata zalaalame. Ati waaqni ati qabdu irrafa indugaa Yesuus akka rabu la Yesuus la koy Yesuus rafee jira moo hin jiru? Bifa namummaati gisee biyya lafaarra ture malee amma irrabu. Bifa namummaati. Yesuus rafee jira moo hin rafneen sin jedhe. Yenennaate ana dhukkubu mata si dhukkube buna danfis jedhin qaalittiin fuutan akkam buna danfis. Qaalittiin jiin sirra jirti. Please kana qaalittiin jiin gaa. Alhamdulillah qaalittiin jiin sirra jirti. Maqaa afaan biyya keenyaati bar. Afaan biyya keenyaati bar. Sirra jirti bal'aa bareeddu tamudhiin sorsaa tajaajilaa takkanati fuudhaa cufaadha bareeddu. Tagartii namni gartii harka hin qabin. Kanamni harkaan takkaa hin tuqin. Tadhirti ati faambar dhiireetti durgummaa qabdi qabaate waan qaallitti hin jingaa siibishi durgummaan qabdi amma jaartii sun qanii fuutan meetam eessa meetam fuudhe hin nagarree eessa fuutti ati bareeddu akkas fakkaatu burcuqqoo fakkaatu san maal taateet way dhugaa hin bareeddi garuu fuudhee baraatti bal ati maal hin jedhin si maqaa amma waa hedduu kanan si dubbisu isin hin bareeddi bare dhugaa daa'ima duuduu daa'imallee bareeddillee ayyee ammas deebiga waa'ee laal waa'ee jaartii yaa ittiis sirra bareeddi sirra tolti maashaallah dhageeffatu takkaa dhiira garaadhaa jalatti namni akkanatti harkaan tuqeen jiru waan ta'eef tanarraa bahi gaafinan si gaafadhe Yesuus rafee morra seerumaan kadhattan dhugaa seerumaan kadhattan mucayyoon beekamu Wai sheeka keenya ani bargisee boonii isin gatte ofii isin heerumuu ture bari yeroo san. Intala dubrummaa kaarootiin ofirraa buufte bu'i. Maali booti nama dhageessu hanga deemtanaa kabajeen taa'utti tiran wayi. Wayi nama dhageessu isaa.
Jaartii Mee xiyyatti naatu maaliif gaaffii bitti? gaafadhu. Jaartiin xiyya sirra caalti. Indullatti maal jettaan ilmoo xiqqoo umrii ati bar aayyu guddoo umrii amata 35ti. Aja. Way. Intala umrii amata 14ti bar 14ti. Wallah. Hin geenye ganaadha. Amata 14ti. Wallah. Intala umrii amata 14ti qobareeddu tanan fuudhee bar. Tadurummaan ishiilleen ilaa yoo malqiyaamatti irraan dhumne. Ustaaza, salaamu alaikum. Ayo salaam. Ustaaza, salaamu alaikum. Mee MB2 kanaan dubbisaati mee yeroo takka inshallah. Waan akka dhuunfaas walaa miyyeen tun aarsee jirti wallahi. Jaartii xiyya. Miciyyoon baanu miciyyoon baanu. Qashtu quxummee saniin dullatti wantaadha jeereettini. Aayyo guddo. Ayyee dubbadhu eenyu dubbiftame? Walla billi anatti waliin babbaasin baala jedhan intalli sun obboleettuun qabdisa. Walla. Ayyee MB2 baga nagaan dhufte akkamati nagaan si fata. Ayyoo arrabaan dhukkeedhan sinirraa kaasaa beekadha ijoolleen shamarra warri beekpentoodha. Naamusa keessanii adaba keessan hoggan gaafa isin gaafadha naa deebisa yookiin arraba dhiisa. Kan itti fufe alli. MB. Jira. Akkamati nagaan si fata. Muitirraa kaasi. MB2 hin jiru hin dhageessu sagaleen kiyya. Rafee jira. Yesuus rafee jira kaasime siiti. Okay, nagaan si fata akkamati jettaa? Jira sini hillee nagaan haa ta'u akkam jirtu. Nagaa jira alhamdulillah. Amantaan kee maali? Ani Islaam amantaan kee maalidhaati? Kan koo kiristaanadha. Kiristaanummaan amantaadha so? Maaltu fakkaata? No amantaa eenyu jaa jechuudha akkumatti ofii keetii moggaafatte moo kiristaanummaan amantaa ta'u macaafa keetii dubbata? Macaafa dubbata malee maal ofii moggaafatamu? Mee ragaa ta'uu kan nikaa amma fakkeenyaaf ani amantaan kiyya islaamummaa ta'uudha amantaa kiyya akka islaamummaa amantaan dhugaa amantaa haqaa taate rabbiitu dubbate jennaan itti amane ati ammoo macaafa keetirraa kiristaanummaan amantaadha kaja'u mee ragaa nu baasee achuma booda amantaa keenya ibsannee gaaffii itti aanutti seenna waan ta'eef ani rabbiin quraana keessatti yeroo dubbatu maal jaa inna diina cinda allahi alislaam amantaan ana biratti bukketti fudhatama qabu islaamummaadha naan jaa akkasumatti waradiitu lakum alislaama diina jaa amantaa islaamummaa isiniif jaaladhee jira isiniif filadhee jira jaa amantaan islaamaa amantaa dhugaa ta'uu amantaa waaqayyoon biratti fudhatama ta'u qabaachuu isaadha rabbiin nutti himee jira natti himee jennaan itti amanee fudhadha mee ati akkanumatti kiristaanummaan amantaa waaqayyoon jaalatte akkasuma kiristaanummaan amantaadha kaja'u ragaa macaafa keetirra naa baase. Amantaan tun amantaa dhugaati kiristaanummaan amantaa dhugaati qabadha kaja'u yoo jiraate naa baase. MB as deebi'a. Macaafni as jira yoo ragaan itti himtani asii baasa. Egaa ustaadha dura amantaa fi ibsataniituma achi ba'anii misa sila amantaan kiristaanummaan amantaa ta'uu ragaa baasaniituma san booda gaaffii biraatti tara. MB maal taatanii achi kuttanii bar. Kitaaba waangee googil seenee qoy inninis akka ijoollee irraa jiraati. Kasaawwan gaagaa itti ja'iin hangasu. Ustaadha waan baala jiita yaadareef hablaan ajjeefte wallee. MB2 maa kan gootan saa ijoo maa yeroo nu gubta as deebii maa yoo kitaaba barbaadde kitaaba asirraa sii baasna natti himi bakka isaa macaafa akkanaa lakkoomsa akkasii jee sii baasa.
kiristaanummaan amantaa dhugaati. Amantaa waaqayyoon biratti fudhatama qabu. Amantaa kana qabadhaa waaqayyo jee bakka itti ajaje yoo jiraate macaafa keessaa kottaa raganaa kana kiristaanonni jala jirta yoo jiraatan. Lakkoofsa takka barreessaa isin galcha. Okay, egaa MB na chokotanii nama biraa na galchi bakka. Peenteen biraa lakkoofsa takka barreessaa. Dura amantuma fi ibsataniituma gaaffii biraatti taraa. Amantuma kiristaanaa eenyu qabadhaa isin ajaje eenyuutiin qabattan? Eenyu isin ayyamee jennaan qabattan? Amantaan ana biratti bukketti fudhatama qabu islaamummaadha. Kiristaanummaadha eenyu jee? Kana ibsadhaatii ragaa wajjin macaafarraa baaybiliitti amantan irraa ibsadhaatii sanboota gaaffii biraatti taraa jechuudha. Nama amantaa fi ibsateetu jalqaba. Okay, gabbuusa ustaadhani turee jira. Okay, gabbuusa ustaadhani turee jira. Malkeen dhufee jira. Ishi malkee jirtaa? Ayyee akkam nagaan isiniif haa ta'u. Kiristaanaati. Ifillee haa ta'u. Kiristaan. Okay. Kiristaanummaan amantiidha. Kiristaanummaan amantiidha. Amantillee amantii fayyina. Amantillee amantii fayyina amantii jannataati. Ishi kiristaanummaan amantii fayyinaa amantii jannataati fayyada macaafarraa raganaa kana. Ayyee akka nagaa kunoo qabadhu Wangeela Yohaannis 3:16. Okay, maal jaana dubbisi? Naa dubbisa gitti kiristaanummaan amantaa fayyinaati kajoo qofa siraafata. Ilaala afaan Oromoo sitti dubbachaa jira. Kiristaanummaan amantaa fayyinaati qofa kajoo. Dhaqee dubbifadhu. Na bira hin jiru ammayyi. Maal jaana? Ishi. Bani ustaz mama dubbisii fi macaafa baabilee fayyadamu. Okay, Wangeela Yohaannis meeqa fayyadamu? Sadi meeqa jette? Wangeela Yohaannis meeqa? Sadi meeqa? Boqonnaa 3:16. 3:16. 3:16 ustaz. Boqonnaa 3 lakkoofsa 16. Beeka. Okay, akkam jajaan ayya? Ishi kiristaanummaan amantaa fayyinaati jaa kajoo jira achirraa malke. Numa dubbifadhu gaa dubbisi nu dhageessisi. Maama baay'ee. Ustaz dubbisi. Isaan dubbadhu jaan egaa Ustaaz Ali wayi. Bakki akkina jaalaal. Tokkicha hamma jaalatuufitti ilma isaa tokkicha biyya lafaatti kanneen jiru ustaaz achirratti akkana jiru. Waan barkee waan biraa ta'eer tanaafin isaan isumaan nu dubbisi jaanii jeebar. Malke ragaa ani maaliif sanuma dubbifadhu. Waaqayyoon ilaal. Waaqayyoon tokkicha ilma isaa amma jaalatutti biyya lafaa kanneen osoo hin taane waan isi gaafachaa jiru kiristaanummaan amantaa fayyinaatti naan jettamu jalqaba yeroo. Sirreessituu dubbisi. Kiristaanummaan amantaa fayyinaatti fayyadamu. Hin jiru achirratti waan achumarraa irra gassiqtee. Ishi irra gassiqee isarra mee ustaaza viidiyoo baasafe namni tokko namni macaafa baasuu dandeessu na sena. Aboo ustaaza Ali bar la bar isaanuma baasisanii bar laal jarri kun ammaan hangan argetti amala akka warra akhbaashii qaban. Siin waan kana siin jechuu malee waa siin baasan. Mee nu baasi jaani. Mee as baasi ishi dubbisi maal jatatimmaan. dubbisi. Ka inni himaa jiru waan biraati. Ayyee Ishi balka laaladhu malka. dubbisi kiristaanummaan amantaa fayyinaati amantaa jireenya babaraatti kajoon natti mul'isa sirra. Biyyeen dubbisi. Waaqayyo akkasitti tokko ilma isaa amma kan nuufitti ani kana yeroo hedduun dubbise kiristaanummaan amantaa fayyinaati kajoon jira asirra. Waa'ee ilmaa si gaafata. Waa'ee ilmaa si gaafata jira. Waa'ee kiristaanummaa waa'ee amantaa rilijinii si gaafachaa jira. Waa'ee rilijinii si gaafachaa jira. Kiristaanummaan amantaa fayyinaati kaja'u si gaafa naafi dalagaa macaafarraa. Dubbistee jirti garuu.
Hinja asirratti yeroo meeqan dubbisa gurbaan macaafa guyyaarraa hin dubbisa. Peenxee yeroo na dubbisitti yeroo meeqan dubbisa bakka kanaan. Waa'ee ilmaa si gaafadheen waa'ee amantaa si gaafachaa jira. Kiristaanummaan amantaa Waa'ee dhugaa yeroo gartan isin immoo dubbisuu hin dandeessan maaliif akka ta'e naaf galuu diti. Waa'ee maaliin si gaafadhe maaliin si gaafadhe mee uumaan si gaafadhe irra deebiin itti ibsi itti dubbadha. Atummaan irra deebime. Kiristaanummaan amantaa fayyinaatti kajoo jira ayyeesh irra deebi'ee si gaafadha kun. Kiristaanummaa jechuun jalqabumaa Kiristoositti nama amanedha. Kiristaanummaan amantaa rilijinii kiristaanummaan amantaadha. Kiristaanummaan amantaa moo amantaa miti? Jechuun kee naaf hin galle. Ati amantaa kee kiristaanaa miti? Biyyeen duuka buutu Kiristoos. Okay, duuka buutu ati amantaa kee duuka buutu Kiristoos moo kiristaan? Duuka buutu Kiristoos. Okay, kiristaanaa miti ati? Kiristaanaas kan Kiristoositti amanee tokko kiristaana. Kana isatti namni immoo kiristaana jechuun danda'ama. Kiristaanummaan amantii moo amantaa miti? Amantiidha. Amantaasi. Ishi kiristaanummaan amantaadha kaja'u natti mul'isiishi ragaa. Ani kanas gaafachaa jira afaan Oromoo beektaa gurba. Ayi singalu maaliin godhaga. Maal singalle siifi galaan jirre waan beenetti amanaa jirta. Ragaa kiristaanummaan amantiidha kaja'u naa kan ragaa. Maal taate gurba afaan Oromoo beektaa? Nabas. Yeekoon. Ishi nabas. Kilal afaan Oromoo yoo beektu kiristaanummaan kiristaanummaan amantaa kaja'u qofa sirraa fadha macaafarraa. Kanuma kan hin barbaadu. Malee ani waa'ee ilmaa waa'ee maarree waa'ee Yesuus yoo ta'e ishi waa'ee ilmaa natti himuu dandeessa akkana kana jechuu dandeessa. Ani riilijiin fakkeenyaaf islaamaan amantaan kee rabbiin amantaa islaamaa naa filatee naa jaalatee naa kaninaan amantaa islaamummaa qabadhee amantaa islaamaatiin jiraachaa jira. Akkumaan ani islaamummaan amantiidha jettee amanaa jirutti atilleen kiristaanummaan amantaadha jettee itti amanaa jirtu waan ta'eef islaamummaan amantaa ta'uusaa macaafa quraana kiyyarraa sii fida atilleen kiristaanummaan amantaadha kajoo qofa naaf fida ragaa. Dura kana naaf fidi anilleen sii fida jechuudha. Atummaan naa kan ni bakkaati. Ati dura naa kan Kanumatti agarsiisi. naa dura si gaafate waan ta'eef ati dura naa kan. Ati bakka amantiin karaa musliimaa jannata nama galchite yoo ta'e naaf fidde. Dura kiristaanummaan ilaal atilleen dura kiristaanummaan amantii dhugaa amantii karaa jannataa nama galchu amantii waaqayyoon jaalate haa ta'u macaafa keessa naaf hinnaani ani achi boodan siifite dura osoo gaaffii keenyaan deebisin gaaffii bira maal naaf fidda gaaffii bira na gaafatta dura gaaffii keenyaan. Ishee yoon finneeyo yoon finneeyo. Injirtu Keetiin nama amansiisuu hin dandeessi. Ishi bareedaadhaan akkasii yoona dhufte hedduu takka bareedaadha. Yoonii fi gartee amantaan kiristaanaa amantaa ta'uusaadhaa ragaa hin qabu ani hin beeku yoo naaf itti naan jette an kiyya siif duraa qophiidha har'allee. Amantaa islaamaa amantaa kiristaanummaan amantii miti miti. Yoo kiristaanummaan amantii miti jette waliigalleetiin ishii kiyyammoo akka amantiitti ragaa sitti baasa. Kana warra waliigalleetiin. Ayyee fiti kunu fiti. Tole ijoollee dhaggeeffadhaa. Kiristaanummaan amantii akkan ta'e ragaa nuu bee jira obboleessi keenya. Allahu akbar kiristaanummaan amantii miti. Hayyeen ammoo islaamummaan akka amantiitti dhugaa taate macaafa quraana kiyyarraa ragaa sii baasa. Boqonnaa suuraa Ali Imraan boqonnaa 3 ayata 19 baasi Tirmizi. Okay. Maal jaa rabbiin sitti mul'ata miti afaan Oromoo? Okay. Suuraa boqonnaa 9 ayata 19 irratti rabbiin inna diina cinda Allahi al-Islaam. Amantaan dhugumatti amantiin rabbiin biratti fudhatama qabu islaamummaa qofaa jaa. Amantaan rabbiin biratti fudhatama qabu islaamummaa qofa. Taakkanaa jee bakka sadi sii baaseen dubbatta achi booda. Asumarra 85 baasi Tirmizi. Asumarra 85 baasi. Ayati 85. Olaari amantaan kiristaanallee haa ta'u Yihudii haa ta'u amantaa addunyaarra jirtu kana hundarraa amantaan na bira filatamtu amantaan na bira fudhatama qabu islaamummaa qofa jaa. Inumaa jaa rabbiin ammallee ammas amantaan gartee ana bukketti fudhatama qabu egaa islaamummaa jee namni islaamummaan alatti lan ayati 85 mul'ata jee yaada namni islaamummaan alatti amantaa barbaade isarraa hin qeebalamu jaa.
akhiratti sokaan guyyaa dhumaa bara dhumaa sanitti inni warra hongee irraahi yookaan warra ibiddaa irraahi amantaa islaamummaatiin alatti amantaa kiristaanaa haa ta'u hinduuzimii haa ta'u amantaalee biraa namni barbaade isarraa hin qeebalamu jaa rabbiin akhiratti inni warra ibiddaati jaa rabbiin dubbata kanaafuu malkeen irra kiristaanummaa irratti du'ee taanaan amantaa islaamaa dhiisee amantaa kiristaanaa irratti du'ee taanaan warra ibiddaati jechuudha laa shakka fi zaalik hayyee ammas ayat akkasii dabalee dubbata ayaa sadi lakkoomsa sadiirra naa dubbisi ayaa sadi lakkoomsa sadiirra suuraa maayidaas boqonnaa shanaffaa lakkoomsa sadiirra naa dubbisi suuraa maayidaa jechuudha اليوم أكملت لكم دينكم مال جاسيتا آيات سديرة نابس آيات سدي قد ديبسي آيات سديرة مال جاسيتا والديبسي الديبسي آيات سديرة مال جا أمنتي كيسن حرق سنيف قوتي رجا والديبسي كتت كيشو كاميرا جلت أفضل مرموتي أمنتي كيسن حرق سنيف قوتي رجا amantii keessan niimaalee amantii isinillee isiniif guute jira amantiis islaamummaa isiniif filadheera jaa amantaa rabbiin nuuf jaalatee sababa biyya lafaa kanaaf kanne amantaa rabbiin ilma namaa kana hunda irratti uume islaamummaa akka ta'e amantaan dhugaa amantaa islaamaa akka ta'e rabbiin bakkoota hedduu keessatti dubbataa jechuudha kanaaf islaamummaa malitti rabbiin amantaa biraa yoo barbaade akhiratti warra hongee irraa jaa akkasuma suuraa sadaffaa ayata 102 rabbiin maal jaa يا أيها الذين آمنوا حق تقاتي ولا تموتن يا أيها الذين آمنوا حق تقاتي ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ورب التامنتن حق دغاسني ربي خيزن صدادا مسلمة هاتنيس مالي إسلامة هاتنيس مالي هندو إنا جاد ربي لال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاتي ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون جا ربي سبحانه وتعالى يا ورب التامنتن دغا صدا إسا ربي صدادا مسلمة هاتنيس مالي هندو إنا جاد خنافو أمانتا ربين المنما خناف سبب يلافا خناف ربين جالتي خني أمانتا تكتي أمانتا إسلاما أكتي ربين ندبتها جتون خنافو ولا كريستانا ولا هندوزمي ولا كاثوليكي ولا بنتي أمانتا سري أزنتاني أمانتا جوجا خيسا نمني موغاسي جتون إسلام ما مو أمانتا ربين جل كبرانو موغاسي مكا خنا نوف جالتي المنما سبب يلافا خناف كني جتون أوزو إسلام ما كبتي يودوتي أتورا إبدات وبلس خيا أما دبت Ni Islaamumaan karaa jannataatiif kayyoos nagarsiise. Kun qofa waan itti gaafadde gabra. Waan itti bachaa jira saa? Sidii duufa sooltee. Islaamummaadhaan akka jannata seenanii ragaasii kan ammallee. Suuraa Zukruuf boqonnaa 43 ayata 68 naabaasi Tirmizi. Suuraa Zukruuf Surah 43 boqonnaa 43 ayata 68 hanga 70 naabas ragaa guutuu sii kanna islaamummaan amantaa islaamaatiin alatti akka jannatan seenne islaamummaan akka jannatan seentu ragaa sii kannaan islaamummaan gaaffii kamii biyyuu deebisaa qabdi alhamdulillah ishi maal jetti suuraa zukriif irra naabas Aya meeqaffaa? Aya 68 يا عبادي لا خوف عليكم كس خجو اوكي مال جاسيتا يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا انتم تحزنون جا يا قبرتنك يا حرس سودان تقول لي سنره هنجراتو جا لا حرس سودان تقول لي سنره هنجراتو اينو بانا آيات جاتا مسجلة تقبون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين إسان كيتوتا خينيت وخان قرآن خينيت أمناني مسلموتا وخان إسلامة الله يا سبحان الله إسلامة مسلم توتا تاني guyyaa qiyaamaa maal ja'anii warri muslima ta'an warra kiristaana osoo hin jedhin warra yahudaa osoo hin taane warra muslima ta'an jedhan warra islaama ta'anii guyyaa dhumaa yookaan bara dhumaa san maaltu isaan hin jaama jarabbiin udkhuluu aljannata wa antum wa azwaajukum tuhbaruun yaa subhaanallah isinii fi haadholeen manaa keessanii gammadaati jannata seenaa isaan hin jaama warra kam warra muslima ta'ee islaamummaa irratti du'ee amantaa islaamaa kana qabatee du'e warra kanaan ammoo rabbiin maal jaani warra quraanatti amanee muslimate udkhulul jannata wa antum wa azwaajukum tuhbaruun isaanin jaama gammadaati jannata kanaan gammachiifama jannata seenaa isaanin jaama jaa amantaa islaamaa warra ta'ee jechuudha warra islaamummaa qabate akkanaa isaanin jaama jee dubbata ishi ammoo malki amma dubbat
Markeen jira. Ishi. Amma si deebi'e moo si hin deebi'e? Deebisteerta. Galatoom. Ishi. Kanaaf ati amantaa Islaamaa amantaa dhugaa kana ta'uusaa amantaa kana maan fudhannee amantaa ragaa hin qabne. Yesuus Kiristoos nuti fakkeenyaaf akka Islaamummaatti amantaa Islaamummaa keessatti Yesuus akka ergamaa Rabbiitii amanna tolee ergamaa Rabbii kabajamaa Rabbiin saba Israa'eliif isa ergate jenneetii amannaa jechuudha. Tolee ergamaa Rabbii kana immoo waaqa miti jennee amanna nuti. Rabbiin saba Israa'eliif isaan erge akkuma Abrahaam erge akkuma Musee erge akkuma Salamoon erge akkuma Iyyoobiin ergetti Rabbiin Nabiyyi Isaa alayhi salaam yookaan Yesuus Kiristoosiin Rabbiin saba Israa'eliif erge jennee amanna. Ergamaa Rabbiiti jennee amanna jechuudha. Kanaafuu ergamaa Rabbii kana waaqa jettee itti amanuu dhiistee maaliif amantaa dhugaa amantaa haqaa amantaa gartee Yesuus Kiristoos akka ergamaa Rabbii ta'e amantu amantaa ergamoota hundatti dhugoomsitee ergamoota hundatti amantu amantaa kana amantaa sirrii kana maan fudhanne malkee. Yeroo tokko immoo Lakki yeroo tokkotti miti jechuun ammaas amantaa keenya keessatti maaltu jedhanii beektaa? Rabbiin suuraa boqonnaa lammaffaa ayata 286 irratti 50 irratti Rabbiin laa ikraaha fid-diin jedha. Diin keessa dirqamni hin jiru. Ati amma malkee kottu islaamummaa qabadhu hoo islaamummaa qabadhu sin jeessi lolee diin keessa dirqidhaan hin jiru tolee garuu ammoo dhugaa jiru san amantaan kun amantaa sirriidha. Islaamummaan akkana kiristaanummaan garuu akkana kiristaanummaan sirrii miti. Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbiiti malee ilma namaati ilma Mariyaamiiti malee inni waaqaa miti jee dhugaa jiru sitti hima. Malee dirqamaan kottu islaamummaa fudhadhu sin jechuun hin jiru tolee kanaafuu suuta baradhuutii islaamummaa irraa waan gaaffisitte ani asiin jira. Gaaffii barbaadde gaafadhu ani sii deebisuuf qophiidha inshaallah ammoo boodarra barattee inshaallah akka islaamummaatti dhuftu abdiin qaba jechuu barbaadeen amma gaaffii waan islaamummaa irraa sittee gaaffii gaafadhu. maalitti? Islaamummaa irraa waan gaaffii sittee yoo jiraate gaafadhu. Ayyeesiin gaafadha. Ishi amma qabda ammatti gaaffii islaamummaa irraa qabaatte amma carraa siifamee jira gaafadhu. Ishi tole bareedaadha. Egaa gaaffiin qabaanne ani macaafa keessaa waan takkaaf lama sii kaasa. Fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos akka kiristaanii jedhanitti waaqa osoo hin taane akkuma macaafaatti yoo dubbisne Yesuus Kiristoos maal jee dubbata afaan isaatiin Yohaannis boqonnaa 5:30 irratti ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedha. Abbaa kootirraa akkaan dhagayeetti nan farada firdii ani faradullee firdii qaceelaadha jedha. Yesuus ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u abbaa kootirraa nan farada firdii ani faradu firdii qaceelaadha jedha. Dabalataan Yesuus Yohaannis boqonnaa 17:3 irratti maal jaaseeta waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa Yesuus Kiristoos isa ati ergite beekuun isaanii jireenya bara baraati jedha. Yesuus akka ergamaa ta'e beektee waaqayyo tokkicha immoo isa Yesuusin erge ta'uu isaa yoo amantee itti dhugoomsite jireenya bara bara argattaa jedha. Ani waaqa ta'uu yoo beektan jireenya bara bara argatta osoo hin taane inni ergamaa waaqayyo tokkicha akka ergate yoo beekte jireenya bara baraati jee dubbata. Ammas dabalataan Yesuus maal jee dubbata? Yohaannis boqonnaa 8:40 irratti ani dhugicha isa waaqayyo irraa dhageela. Dhugaan inni nutti himullee dhugaa inni waaqayyo irraa dhagee. Ani dhugicha isa waaqayyo irraa dhagee isinitti himeera. Isin garuu ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu jedha. Ana nama akkasii jee dubbata. Dabalataan waaqayyoon hin rafu. Faarfannaa 121 irratti inni Israa'el hin eegu yoomiyyuu hin rafu hin mugu jedha. Garuu waaqayyoon maal jee dubbata? Yesuus maal jee dubbata? Maatiyoos boqonnaa 8:24 irratti osoo barattoota isaatiin wajjin bishaan irra deemu jiru rafee jedha Yesuus. Waaqayyo garuu rafu Yesuus nyaatee jira. Waaqayyo garuu hin nyaatu. Yesuus dadhabee jira. Waaqayyo garuu hin dadhabu. Yesuus Kiristoos Yohaannis boqonnaa 4:6 irratti dadhabee boqotee jira. Dadhabeeti gartee osoo karaa deemaa ooleeti dadhabee boqotee jira dubbata. Garuu waaqayyoon hin dadhabu jechuudha. Malee kanaafuu Yesuus Kiristoos ilma namaa ilma Mariyaamaati malee ergamaa waaqayyooti malee macaafilleen kan dubbatu Yesuus Kiristoos ilma namaa akka ta'e dubbata malee akkasuma ergamaa waaqayyo akka ta'e dubbata malee Yesuus Kiristoos waaqayyo miti jechuudha. Akkasuma akkuma quraanni keenya barsiisutti akkuma quraanni keenya dubbatutti Yesuus Kiristoos illee akka ergamaa Rabbii ta'e akka ilma namaa ta'e malee akka gartee gabricha waaqayyo ta'e dubbata jechuudha.
Isaayyaas raajichaa boqonnaa 49 lama lakkoofsa takka irratti maal jedhu dubbata. Kunoo gabrichi koo inni nani filadhe inni nani jaaladhu isa kana jedha. Inni firdii qajeelaa saba biyya lafaatiin farada jedha. Saba Israa'el inni farada jedhu dubbata. Kanaafuu Yesuus gabricha Waaqayyooti malee inni Waaqayyoo miti jechuudha macaafa qulqulluu keessatti jechuudha. Kanaafuu obboleessa kiyya gabricha Waaqayyoo waaqessuu dhiisi. Ilma namaa waaqessuu dhiisi. Ergamaa Rabbiidhaa kabajamaa kana waaqessuu dhiisiti. Obboleessa keenya waaqessuu dhiisi. Obboleessa keenya musliimaa waaqessuu dhiisi. Rabbii inni waaqessaa ture san akka waaqessituuf si afeeraan. Tolee, Yesuus Kiristoos maal jedhu dubbata? Jalqabni inni gaafa inni ergamu biyya lafaa kanarratti wanni inni barsiisaa ture maali jennaani? Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 29 irratti maal jedhu dubbata? Maal jedhu dubbata Yesuus? Dhagahiyaa Israa'el, goftichi Waaqayyoon keenya kophaa isaa goftaadha. Abboommiin inni hundumarra caalu yookaan ajajni inni hundumarra caalu isa kamii jedhee gaafatamnaan Yesuus maal jedhee deebisees? Dhagahiyaa Israa'el goftichi Waaqayyoon keenya kophaa isaa goftaadha jedha. Akkuma Museen seera uumamaa keessatti seera uumamaa boqonnaa 4 lakkoofsa 6 irratti barsiisatti Yesuus illee dhufee maal barsiise? Waaqayyo goftaan keenya kophaa isaa goftaadha. Isuma san qofa waaqessaa. Yeroo waa kadhachuu barbaadan abbaa keessan isa waaqarraa kadhadhaa jaala. Maatiyoos boqonnaa 28 lakkoofsa 9 irratti yeroo waa kadhachuu barbaadan yeroo waa itti himachuu barbaadan abbaa keessan isa waaqarraa Waaqayyo tokkicha san qofa kadhadhaa jaala. Tolee. Waaqayyo kootii fi Waaqayyo keessanii jaa gara abbaa kootii fi oliin baa gara abbaa keessanii akkasuma gara Waaqayyo kootii fi gara Waaqayyo keessanii jaa Waaqayyo tokkicha akka walii hin qabne dubbata Waaqayyo tokkicha akka waaqessaa turuu dubbata jechuudha. Inumaa Yesuus maal jedhu dubbata Luuqas boqonnaa 6 lakkoofsa 12 irratti halkan guutuu gaaratti ol ba'ee Waaqayyo kadhachaa bulee jaa Waaqayyo koo yaa Waaqayyo koo yaa Waaqayyo koo jee Waaqayyoon kadhataa bulee jaa akkasuma Ibroota 5 lakkoofsa 7 irratti ija imimmaaniitiin Waaqayyo boohee Waaqayyoon kadhachaa ture. Inumaa waan saniin adda Luuqas Maatiyoos boqonnaa 12 irratti maal jedhu dubbata akka nuti musliimoonni sujuudnee Rabbiif sagannutti yaa Waaqayyo koo xoofoo dhiphinaa kanarra dabarsiyee Waaqayyoof sujuudaa ture jedha. Kanaafuu Waaqayyo kadhatu dhiisi ilaal. Yesuus bakka takkatti illee ani Waaqayyo na waaqessaa hin jenne. Ani gooftaa keessanii na waaqessaa anaaf sagadaa bakka takkatti illee macaafa keessatti hin jenne jechuudha. Kanaafuu isa gooftaa Yesuus Kiristoos sagadaafii ture isa Yesuus Kiristoos kadhachaa ture saniif akka sagaddu isa Yesuus Kiristoos gartee waammachaa ture san akka waammattuun si afeera jechuudha. Inni sun eenyu jennaan Allah isa Yesuus hin erge isa Abrahaam hin erge isa Musee illee hin erge isa Salamoon hin erge nabiyyoota hundaa Rabbii erge jechuudha. Kanaafuu gara isaatti akka dhuftuun si afeera obboleessa kiyya. Ustaaz Maamman Bayaan dubbadha ana sumarratti hin dhaabbadha isinirraa.